Maki Yaa. Itoophiyaatti waan akkanaa kun hin hafne ammas. Maarreen. Ceengadda deemtee akkasitti gurbaatis ta'u. Maaltu hafa kaardii namni jalaa dhumatu moo? No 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 akka suuraan ta'aa jiru kana. Akkamitti haga ammaatti sirbuu dadhaba? Wanti dabar kaardii silkiin kaardii hin qabdu. Waan itti banu hin jiru si galee. Okay. Sirba banuudhaaf kaardii barbaadaa? Hayi. Keessartaa? Anaayi. Naan galle kaardii barbaada jechuun akkam neetworkii malee akkamitti bana jechuun daataa malee. Moo dhufee asirra asitti abbaan sun laayifii dhumu. Dhufee asirra waamnu. Sirba tanaan dura buufate hin qabu maali? Alaa hordan jette ishiin. በቃ ተይ አትጨነቂ። አንድ ቀን ወይ እንትን ሌላ ቀን እንትን እንዳለ ይደርሳል ነው። ግቢና ቤቱን ሞቅ ሞቅ አድርጊ እስኪ። ቡና ፊት Yommuu ammanni buunaa fettanii silkii si fudhattanii baxaabbattanii. Boona farda koo gaara hidheen faana keedha kuttee guyyuu fi qarreef go'aa koo galaan dhume asan jira kottu naan jedhi dagaamirraan gara kee dhohaa. Dimbilaala koo dhorrobuu mufe dhuguma daagiyyuuf nagarreef malee. Dimbilaala too si yaaduun koo du'e dhuguma yaa turruun dabarreef malee. Mucayyoo! Jedhi. Crazy. Fayyaan qabu qaalichi. Okay, jamaree ni beektaa? Jamaree yaa liqisee ilmoo qananii kan jedhu. Jamaree keewol moo keewol naggasaa moo? Yaa jamaree yoo beekte jeemiyaan jaaladha hedduu. Rakkoon qabu garuu baay'ee baay'een qo'annee ati fa jaalatte moo nan jedhaa foloo godhaan haa jedhiin rakkoon qabu nan yaalaani. Fooloo tolcha, fooloo tolcha. Jamaree yaa bilillee ilmoo qananii. Jamaree yaa bilillee ofii nawanii kan argaaf si araadanii kan gurmuun si barbaadanii. Jamaree karaa ta'an si yaalimu. Jamaree simboo kan keef machaa'e namuu imaltuu imalluu dhibe si argee si arguun cimu. Si jaalachuun jibbinee jibba fedhee jamaree akkaan kaleessa ta'e narra sodaadhe malee. Walaloo isaa baay'ee intin hin jenne sagaleen isaa ol bu'aa gadi bu'a. Attam godhuree jamaree. Abbaa ati harka dubartii duuteessa maal taatee ምንድን ነው የሚያቁነጠነጥ? Hundaafuu kophee uwwisuu deemtaa? Isee fuutee amalli kun sin dhiisu. Jaartiin ta'e osoo jirtu ollaa fi saayibboota isiitiif kophee uwwiseetti dhahanii bikka malee si buusan ati adabadhu. Maal ta'e inni? Caama godhachuu rafii se'ee bishaan kan dhaqxee deemse. Maki isin taane? Naatii naatii jira. Yeroo biraa yeroo tilibii seentu nan dhufaa sirba ati barbaaddu natti miti sirba isa sirriitti si qopheechi sirriitti si bareechitan dhufaa hordoftoota kan kee haalan sirriitti fataa isaan godha ishii. Ee amma Ramadaaniin dhufe manzuumaati manzuumaan kottu yaa. Ee akkasi waan ta'eef. Amma manzuumaan qawwaxxa goona ishii. Haara hin sodaatin hin sodaatin anummaa giseenan nagalchi sin jedhe nagalchi. قرب رمضان قرب رمضان حاضر حاضر شكرا. أنا فولاغان كولاغان جاللا ميفا في بردنا وندما يوچالا أكاني شي جالوف كنا قدي كيسا ورمو شيتي نانتانو ما نفسا سابونتو ورمو جلاليتو فهيا Hamaan siin argatiin naaf ta'ee Naaf nagaya. ta'e yaa. Sabboontu Oromoo jaalalleetu bahayaa. Hamaan siin argatiin naaf ta'ee nagaya. Ursadii argee yommuu irreenfattu, umaa ishee kadhattee yommuu ishiin deebitu, uffata aadaa ishee godhattee bareeddi, tasa ishee laleetan keessi koo gammade. Sabboontu Oromoo jaalalleetu faayaa. Hamaan siin argatiin naaf ta'ee nagayaa. Sabboontu Oromoo jaalalleetu faayaa. Hamaan siin argatiin naaf ta'ee nagayaa. Hedduu galatoomi. Ayyee ayyee, homaa rakkoon takka hin jirtu. Hayyeen badinii, hayyee qoy, follow si deebisa. Suuraa ati follow nan gootu, follow argadu, follow back si deebisa. Ayyee brother. Sitti haa tolu ishee. Ayyee ayyee ayyee. Waan jettoo qabaatte jechuu hin dandeessa. Live irran turtu? Xiqqishoo xiqqishuman ture, amma xiqqishoo ture bahuuf, xiqqoo qofa, xiqqoo. Ayyee, bakka yeroo biraa deebi'ure. Yaa. Ayyee, bakka ishii yeroo biraan deebi'aa, hanga sanitti nagaa naa turaadha. Warri keessa jirtanis, warri ala jirtanis, galatoomaan isiniin jedha, ulfaadha. Okay. Jirta mini? Kam nagaan? Jirra, jirra, saagalatu nagaadha mini? Fayyaadha, jirra. Nagaa, bakka hojiin jira. Okay. Argitee? Arkeetiin jira. Kunuuti guys. Jira. Warroonni dheengadda maallaqa isa gargaartanii, anis as biratti gargaarsaa turre waliini. Kunoo hojii hojii isin maallaqa gargaartaniin hojii banatee jira. Isin galateeffachuu dhufee, warroonni gargaartan, warroonni isin gaafadhee isin irraa hin dhabne, dhugaa rabbii qarqaaraa innaan qarqaartan, hundi keessanuu hedduu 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 naa galatoomaa isin jechuu barbaada. Anileeni gizee hunda gargaarsa namoota hedduu fidee gaafan isin gaafadhu, harka keessan if duuba gootanii hin beektanii. Thank you so much. Kunooti nama tokko hojiirra kaa'uu jechuun waan xiqqaa miti. Kuni waan guddaadha jechuu isin galee. Ilma dhiiraa tokko hojiirra, nam tokko as nama kadhaturra, nama saamurra akkana yoo taa'ee hojjetan bareedaadha isin galee. Waan xiqqaadha miti kuni, hedduu galatoomaa. Waan dubbattu yoo jiraate dubbadhu. Aki. Ayyee, guddaa galatoomaan jedha. Ijoolleen gaafa mana keetti guyyaa tokko darbee na gargaaranii, walumaa galaa birriin naa galee birrii 65,000dha. Birrii 65,000 sanaadhaanii hojii jalqabeen jira, kun akkuma amma gartee. Bakka kana waan barii hundumaa hojjetadhee xumureera. Manan fuudhes birrii 10,000dhaanii, kiraayii manaa ja'anii 10,000dhaan hin fuudhe, nyaata itti jalqabuudhaaf jechuudha. Nyaata jalqabuudhaafis qodaa muraasa jalaa bitadheera. Akka promotion naa galanii hundi isaaniitu naa xumuraniiru ta'eeti nyaata bareechee nan jalqaban ture. Ammaaf garuu mana kanuma mana nyaataan fuudhee 10,000n itti hojjetamuu hin danda'ama. Bakki isaas bal'aadha. Garuu ammaaf wanti sun hundi isaa guutummaatti waan naan geenyeef jedheen bunaaf shaayii qofaadha kan inni amma jalqabee jiru jechuudha, nyaata hin jalqabne. Yaa, okay, beeksifadhu. Fakkeenyaaf Kanadha maqaa jechuudha. maakiitiin. Dhugaa Maqaa baay'ee natti tola. maakiitiin Ammoo sammuu dhuftanii namni irraa qofa. nyaachuu barbaaddan. Gadaa na dhageessa? Hin dhaga'ama? Wayyee. Eeyyeen, dhaga'ama. Beeksifadhu, iddoo mana nyaataa kee beeksifadhu, qeerroof qarreen dhufanii sirraa haa nyaatanii. Dhufanii haa nyaatanii, si haa Iddoon jajjabeessanii, beeksisa beeksisi. Bakki hojii kootii magaalaa Naqamtee, naannoo New Generation Yuunivarsiitii Kolleejjii bukkee xiqqoo wal darbee, naashinaalii kiliinika naashinaalii bakka jedhamu cina isaattidha kan argamu, naannoo New jechuudha. Kolleejjii guddaa yuunivarsiitii Niw Gajjallaa. Walumaa gala jechuun Niw Olambisee Rift Vaalii gidduutti argamaa jechuudha. Rift Vaaliidhaa fi Niw Jenereeshinii gidduutti argama. Mee lakkoomsa tokko tuqa. Warroonni bikka inni jee jirtan lakkoomsa tokko tuqaa mee. Warroonni Naqamtee jirtan bikka inni jee beeytan lakkoomsa tokko tuqaa. Okay. Namoonni dilli kun hin kijibinaa ganoo namni dilli kun achi jira. Dhaqaatii bakka buna irraa dhugaa, nyaatallee irraa nyaadhaa. Oromoon wal qarqaaruu qaba. Yaa nama keessan waan ta'eef jabeessuun isinirra jiraata. Dhaqaatii irraa bitadha. Okay. Yaa kunuti si beeksiseen jira dhaqanii akkas irraa nyaataniif, okay. Dhaga'ama miti sagaleen koo? Labbeek. Ni dhaga'ama miti sagaleen koo? Ijoollee baay'een yeroo darbee mana keetti naannoo 100,000 kan ga'udha miti kan dubbatame, mana maakitti naannoo birrii 200,000 wayiitu walitti qabame jedhanii mana nama kan biraattu haasa'amuun dhaga'ame. Kanaaf jedheeti kan hin jala muree waan dhugaa tokko dubbachuudhaaf jala muree birriin harka ka'u ga'e kaashiin birrii 65,000 qofa ta'uusaa akkuma namoonni asiin baran hin baruu barbaade jechuudha. Yaa. Ah, namni hedduun iyyataa kan iyyate ati bakka hojii eegaluudha kan barbaachisu. Isaanii gadi seene, isaanii oli seene, wanti kaayyoon keenya durumaanuu ati hojii eegaluudha. Kanaafuu maallaqa amma irratti hojjetaa jirtu kanatti qubii seeniti jijjiirama fiduu hin dandeessi. Namni qarshii takka irraa karaa qarshii lamaa deemuu hin danda'a. Anquma qabdu kanarratti jijjiirama fiduu tattaafadhu. Kanuma siin jaan. Galatoomii, ulfaadhu, baay'een si kabaja, baay'een si jaalladha. Namoonni na bukkee dhaabbatan illee guddaa galatoomaa, ulfaadhaa jechuun barbaada. Waan biraa waan hin jedhu illee hin qabu. Baay'ee gammadeera dhugaa. Sammuun koos baay'ee targaagga'ee ijoollee wajjinis hojii kana hojjechaa, hojii diraamaa aaktii koos diraamaa garaagaraa illee sammuu firiidhaan hojjechuu jalqabeera yoo ta'e illee argiteetta deeman yaadaa sheerii sheerii sitti goggochaa man jira, ijoollee viidiyoo babbareedaan hojjechaa jirus jechuudha. Gammachuu kan kee barbaanne waan ta'eef, wanta waan ati gammaddeef gammadeen jiraan. Dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu nama na gammachisa. Gammachuun kee gammachuu kootii, waan gammaddeef gammadeen jira. Bara hojii siif haa ta'u, cimtee bakka guddaa akka geessummaa abdiin qaba. Reesturaantii guddaa akka bantu, xiqqaa kanarraa haatee guddaa akka bantu abdiin qaba. Jabaadhu, tolee. Baay'ee naa galatoomu, ulfaadhu ishee. Okay, ayyeen badin. Ati hoo PlayStation banattee akkam taate isa? Naan himne bar. PlayStation yaa hojjechaa tuman jira numaaki barumsa wajjin sa'aatii ganama sa'aatii 3 kaasee hanga sa'aatii 8 hojjechaa jira, garuu meeshaa isaa akkasitti kan taphatanii baay'ee nama rakkisanii ijoolleen yeroo itti fayyadama isaa warri hin beekne yeroo hundu guyyaa guyyaatti balaasessu beektaa. Ati kophee dubartii keessaa eessaa hojjetta? Duba kun hamartii dubartii hunda asirra godhattee ganda hunda deemtee hanga kophee ati uwwistu PlayStation kee qabanii deeman, televezyiina asirra baadhatanii qabanii deeman, burcuqqoo shaayii qabatanii deeman, manni duwwatee san booda dhuftee as rakkatteesse jechuudha. Osoo kophee dubartiidhaaf deemtee uwwistu ganda guutuu. Namni dubartii takkaaf kophee uwwiseennan ati mana guutuu uwwista deemtee. Haaza mushkila jechuun kun rakkoodha. Dubartoonni yaa dubartootuma dubartoonni dubartootuma eegumaan maakeen akkasitti hin qoqqoodu. Yaa dubartoonni dubartootumadha jechuun tokkumadha anaaf akkuma tokkotti isaan ilaalan hunduma isaanii kanaaf jedhama. Duuba ati hanga kophee nama hunda dubartii hunda gaafa harkite kophee uwwistutti PlayStation kan keessa jalaa qabatanii yoo deemanoo. Mana barumsaatti keewwatanii dhufu waan ta'eef achitti kophee bira hin loofani. Amma asitti koo mana waan ta'eefidha, mana yeroo ba'anii malee Achitti akkamitti kophee irraa baasta ree maali? Nama meeqaaf kophee uwwistee jirta amma ganama kana? Ammoo wanna maraamaaf kun akkuma ishee tokkoof kaayee ishee tokkoof yeroo dhiisu lachanuu ollaa kiyyaadha anaa fi akka ittiin amma ishiin sun ikkoo bahuu barbaadde miti kan gadi baate. Anumaan na qoruudhaaf gadi baate ani garuu hin kufne qormaatichaan. Beekanuma akkasuma gadi baateetuma deebite akka itti kaa'uu fi akka ittiin keenye ilaaluudhumaaf baate malee. Okay. Ati haala kanaan fiqiriidhaaf nama gaariidha. Bayyasu qal'aalee moo? Anumatu hin daffarre malee. Anumatu hin daffarre malee baay'ee wanni na jedhu isaan. Yoo ganamoo kophee namaa kophee uwwistu taanaan bareedaadha guys follow godhadhaa. Chaarjeris nas akka mana barumsaatti iddoo PlayStationitti. Okay. Wagwan. Wagwan dhaayii maakii haa ta'u. Hayi dhugaadhuma. Ajaa'iba qabde wallaahi. Hayi dhugaadhuma jedhe dhugaa. Yeroo caalaa inni oomishatu naa waaxxaa jira. Amma PlayStation irraa amma amma jalaa dhumatee hin beeku. Good. Good matsiyoo. Waayit akkas ta'e. Malee nagaadha kaamaaki. Amma boru iddoo inni si geessa iddoo wifi itti gurguramu si geessa achitti wifi takka karree binnee deebina wajjin. Eenyu waliin? Si waliin kaamaaki. Akkasumatti ilaalii dhumarra godhee hin deema. Wifi bitachuu deemtaa? Wayyuu wifi bitachuu wayyuu akkasumatti amma gibbii keenya keessa mana gad lakkisaniiru waan ta'eef daayiviirra jalqabas kan hin bade kan waa fidha amma itti baduu kiyyadha bakka. Amma gad lakkisaniiru mana kana keessa. Bitadhu bitadhu bareedaadha. Waliin deemnee lollee binna haa. Yoom bitu deemta amma moo? Haaraa borii malee. Inshaallah. An duba mana maaliiti? Ani maalinni? Wasii wajjin walitti gaacuu gaacuu goonee binna malee hin danda'amu kaa. Eshi. Akkasii. Wayi gud ajaa'iba qabda akka si waliin gashgash godhee. Ani maaki ani TikTok irratti kan hanga yoonaa waggaa lama ergan jalqabee waggaa lama kan hin kuuse kuuse jira. Giiftii kuusee kuusee tanan qarshii 3,000 irra gaheera amma. 3,000 san irratti 3,000 sittin ergaa ati 3,000 itti dabalta gaacuu gaacuu.